Maqaa Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Ergaa Efesoon keessatti Phaawulos akka kana jedheetu dubbata. Ciisichi gaa'elaa hin xureeffamin jedha. Waaqayyo warra alalee fi warra ejjituutti faraduun isaa hin oolu jedha. Ciisichi gaa'elaa hin xureeffamin jechuun waa'ee ciisicha gaa'elaa akkamittiin akka xuraa'uu fi bifa kamiin ciisichi gaa'elaa akka xuraa'u galgala gaa'elaa mata duree jedhu kana keessatti in ilaalla jechuudha. Yeroo koo qusachuuf dafeen itti darba. Galgalli gaa'elaa yeroo itti misirroon lamaan gammachuu isaanii isa dhumaa walii wajjin raawwatan jaalala isaanii isa yeroo kaadhimummaa sana itti cimsatanidha. Galgalli gaa'elaa dheebuu yeroo dheeraadhaaf hawwa yeroo dheeraadhaaf hawwa isa qulqullaa walii wajjin fiixaan baafatanidha jechuudha. Cidhi gaa'elaa durbaan raawwatan jaalala isaanii isa yeroo kaadhimummaa sana itti cimsatanidha. Cidhi gaa'elaa duudaa fi cidhi gaa'elaa durba duudaa fi qeerroo duudaa gidduutti yeroo jalqabaatiif kan raawwatamudha. Cidha gaa'elaa inni jedhamu qeerroo duudaa fi durba duudaa gidduutti yeroo jalqabaaf kan raawwatamudha. Cidha cidha gaa'elaa yookaan galgala gaa'elaa galgala gaa'elaati kan jechisiisu isa kanadha. Kana miti toorri isaa yoo ta'e garuu cidhi sun galgalli sun galgala gaa'elaa gammachuu qabuu fi galgala gaa'elaa cidha bareedaa jedhamuusaa maqaa ta'a jechuudha. Namoonni lama amma guyyaa gaa'ela sanatti kaadhimaa ta'anii jiraatu. Galgala gaa'elaa irraa jalqabanii ammoo abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii jiraatu malee kaadhima yookaan jaalallee ta'anii jiraatu miti. Kaadhimummaadhaan kan isaan jiraatan amma galgala gaa'elaa sanattidha. Hiriyummaa gaa'elaa kan isaan jedhaman amma galgala gaa'elaa sanattidha. Jaalallee gaa'elaa kan isaan waliin jedhan amma galgala gaa'elaa sanattidha. Galgala gaa'elaa booddee garuu haadha manaa yookaan abbaa manaa jedhamaniitu waamamu. Galgalli gaa'elaa fuula namaattis fuula Waaqayyoottis gaarii waan ta'eef yeroo itti isaa jalqabaaf wal qunnamtii saalaa raawwatan waan ta'eef galgala dhaabaa gammachuu Waaqayyo dhala namaaf dhaabee dhalli namaa walii wajjin hirmaatudha jechuudha. Galgalli gaa'elaa misirroon gaa'elaa yeroo itti sagalee gammachuu itti dhageessiftudha. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 39 gaafa dhattanii dubbistan galgala gaa'elaa jechuun akka baabilikaalii gara caafata qulqulluuttis gaafa fiddanii ergaa guddaadha kan inni qabu jechuudha. Phaawulos akka kanadha. Fakkeenya lafarraatiin cidhi qulqullaa'aa lafarraa fakkeenya cidha qulqullaa'aa Yesuus Kiristoos isa gara biyya lafaatti deebi'ee ijoollee isaa fudhatuutitti fakkeeffama. Cidhi kun cidhi qulqullaa'aan Waaqayyo biyya lafarra dhaabee jechuudha. Cidhi qulqullaa'aan Waaqayyo biyya lafarra dhaabee jechuudha. Isatti fakkeeffama. Isatti fakkeeffama. Isa kanaaf cidhi qulqullaa'aa Waaqayyo dhaabe kanatti fakkeeffama. Yesuus Kiristoos Phaawulos akkas jedha. Ani akka durba kaadhimamtee gaa'ela ishii yookaan abbaa manaa ishiitti heerumuuf qophooftutti ani Kiristoositti isin heerumsiifachuufan isin qopheeffadha jedha warra Qorontoosii. Kanaaf durboota amanamoo weedduu weeddotaa keessatti immoo durboonni si jaalatu jedha weedduu weeddotaa keessa. Dubartoota jedhatu hin taane durboota jedha. Durbii fi dubartiin garaagarummaa qaba jecha keessatti. Amma gaafa kaadhimummaa gaa'elaatti durba jedhamuun Baabilikaalii akka hawaasummaatti akka seeraaf duudhaa biyya keenyattis maqaa gaarii fi ulfina qabeessa. Isaa booddee garuu xumurameera waan ta'eef of danda'amee gaa'ela mana dhaabbate gammachuu fiixaan ba'e ta'etu bara baraan jiraatamaa jechuudha. Isa kanaaf gara hafuuratti gaafa deebifnu saba Israa'eliin Waaqayyo akka kanadha. Mukti isin jalatti hin ejjin hin jiru jedhaan saba Israa'eliin. Akkana jechuun maal jechuudha? Ejji inni Waaqayyo Israa'eliin ejjituudhaati. Amanamummaa kee hin eegganne ati. Inni jedhuun kun maal jechuudha? Israa'el saba kumaatama meeqatu ejjituudha jedha Waaqayyo. Kana jechuun maal jechuudha? Anaan dhiiftee waaqolii biraaf dhaqxee sagadde. Hin eegganne amanamummaa kee. Ati ejjituudha jedhaan Waaqayyo Israa'eliin. Jechi kun jecha ulfaataadha. Ani Waaqayyo keessa si uumedha. Anaan sagaduu, anaan waaqeffachuu dhiiftoota ormoota waaqa ormaa waaqa tolfamaaf dhattee sagaddee aarsaa dhiyeessitee ateedha. Amanamummaan nuyi qabnu Waaqayyo biratti akka durba durbummaa ishiif eeggattee guyyaa cidha ishiif gammachuu guyyaa cidha ishiif ol kaattuuti. Ciniinsifattee waan hundumaarraa of eegdee akka kanatti jireenya hafuuraa keenya eeggannaa jechuudha. Isa kanaaf akka beektonni jedhanitti waa'ee galgala cidha gaa'elaa kana nan dubbadha. Gaa'elli gaa'ela misirroon yoo gaa'elaa yeroo itti sagalee gammachuu itti dhageessistu jechuun isa kana. Cidhi gaa'elaa fuula Waaqayyoo duratti yeroo isa dhumaa misirroon isaa gara isaa dhaqanii walii wajjin gammachuu bara baraa hirmaatanidha. Galgalli gaa'elaa dhiigaan jabaatees dhiigaan waan jabaateef kakuu bara baraa yeroo itti walii galanidha. Waa'ee kakuu dhiigaa dubbadheera waan ta'eef tanaan dura amman dubbadhu. Galgalli cidha gaa'elaa yeroo kaadhimummaan dhumu yeroo itti gaa'elli hanga du'aa itti jalqabu waan ta'eef yeroo addaati. Kaadhimummaa gaa'elaa galgala sana dhume jechuudha. Kaadhimummaa keessatti ergamaan Phaawulos akkas jedha. Namni tokko nama tokko wajjin kaadhimummaa haasa'eera yoo ta'e amma homaa ishiirra ittiin hin hojjetinitti yookaan cubbuu addaa keessa amma wajjin hin galinitti yoo dhiise rakkina hin qabu. Otherwise yoo garuu dhimma addaa keessa wajjin galee namni sun namuma sana fuudhuutu irra jira ishiinis namuma jalqaba wajjiniin waan biraa keessa galte sana fuudhuu heerumuu akka qabduti kan inni dubbatu. Inni kun garuu kaadhimummaa gaa'elaatti xumurame jechuun gaa'ela hanga du'aatti jalqabe jechuudha. Waa xumuraniitu waa jalqabanii jechuudha. Gaa'ela hanga du'aatti walii wajjin jiraatantu jalqabe kaadhimummaatu xumurame. Galgalli sun jechuudha. Akka beektonni jedhanitti dubartoonni galgala gaa'elaa yookaan heeruma booddee bara jireenya isaanii keessatti waan sadii yaadachaa afuu jedhama. Tarii kun dhugaadhaa sobaasaa interviiyuu namoota lamaan tokko dhaga'eera. Wanti isaan dubartoonni yaadachaa afan waan sadii waan gurguddaa akka ta'e qalbifadhaa. Natti immoo kolfinaa isinitti himeera. Tokko kan isaan yaadachaa afan nama durbummaa isaanii irraa fudhate yookaan isaa yeroo jalqabaatiif qunnamtii saalaa wajjin raawwate bara biyya lafaa kanarra jiraatan amma lubbuu foon isaanii wal keessa jiraatutti bara baraan hin irraanfatan. Kun tokkoffaadha. Bara biyya lafaarra jiraatan gaa'ela haa dhaaban, abbaa manaa shan jaattaa heeruman, dhiira hedduu wajjin haa jiraatan, dhiirri yeroo jalqabaaf durbummaa obboleettii sanarraa fudhate bara ishiin sammuu nagaa taatee biyya lafaarra jiraattu keessatti namni sun walakkaa namummaa ishii keessatti seevii ta'ee jiraata. Gaa'ela dhaabdee nama biraa wajjin gaa'ela yoo dhaabde illee Walakkaan namummaa ishiitii gaafa jalqabaa nama sanaa wajjin waan hafeef namni lammaffaa irratti ishii wajjin jiraachaa jiru kun walakkaa isa hafee walii wajjin jiraata malee namummaa ishii garri tokko namichaa wajjin galeera jechuudha. Nama sanarraa eenyummaa ishii walakkaa wajjin sokke sana fudhachuudhaaf hin dandeessu, walakkaan qalbiif yaada ishiis achitti butamee hafaa jedha isaa kun. Kanaaf namoonni baay'een walakkaa isaaf qalbiif walakkaa yaadaatiin kan gaa'ela dhaabanii gaa'elli isaanii karaatti harkaa firfirfamee faca'ee hafu. Akkasuma warri dhiirotaas nama jalqaba walii wajjiniin innis kana keessatti dubbii ijoo dubbiin baay'ee dhokatan tokko jira. Dubartoonni durbummaa isaanii irraa yoo fudhatame duwwaa kufaatiin isaanii irraa beekama. Gaafa gaa'elaa yookaan cidha gaa'elaa galgala. Dhiirri garuu maaliin beekama? Inni jedhu barumsa guddaadha inni. Kan isaas hin beekama. Ogummaa qabdi ishii yoo ta'e hin beekama. Karaa ittiin beekamu qaba. Qeerroo duudaa ta'uunsaa hin beekama. Amma paarsantaayilii olaanaa dhiirri na dhaggeeffachaa waan hin jirreef yoon dubbadhes tarii amma kana intinaan jedhu. Isa kanaaf karaa ittiin beekamu qabanillee isa kanaaf innis bakka itti kufe bakka itti gaafa jalqabaa amanamummaa isaa inni of eeguu amma guyyaa cidha isaatiitti of eeguu qabu sanaaf dhabe innis nama sana wajjin akkuma kana walakkaan namummaa isaatii achitti booji'ama. Kan saayikoon haasa'u garuu caalatti obboleettota obboleettota shamarranii fi kan inni kaa'u. Dhiironnis akkasuma kan jedhuuf yaada koo isa dabalataati. Maaliif ennaan isaan miiraa fi haaraa tokko jalqabu isaa booddee arganii kan hin beekne yaada haaraa tokko keessa galu yookaan miidhamni daqiiqaa muraasa san gidduutti isaan miidhamanis iddi qaama isaaniillee yaadannoo namummaa isaanii kana guutuu keessatti galmeessee kaa'a rikoordi godhee kaa'a waan ta'eef. Kana bara baraan hin irraanfatin isaa kun. Inni lammaffaan guyyaa fi daqiiqaa yeroo ishii hundumaa wajjin yaadatu sa'aatii sana yeroo biyya lafaarra jiraatan hundumaatti. Inni irraanfatan guyyaa isaa sanbataa qidaameedhaa lammaffoodhaa guyyaa isaan itti durbummaa isaanii kennan kana yoomiyyuu bara jireenya isaanii keessatti inni irraanfatanidha saayikoon. In yaadatu jechuudha. In yaadatu jechuudha. Inni sadaffaaf inni dhuma bakka itti durbummaa isaanii kennan yaadannoo guyyichaa wajjin yaadatu. Iddoo isaa bakka isaa hunduma wajjiniin gaarii godhanii yaadatu. Alaa mana iddoo kamitti bakka kamitti biyya kamitti ganda akkamii keessatti naannoo akkamitti kun hundumti isaa kitaaba koomentaatarii ta'etu sammuu isaanii keessatti hafee jiraata jechuudha. Egaa galgalli gaa'elaa waan baay'ee of keessaa qaba obbolo tokko. Galgalli gaa'elaa ciisicha qulqullaa ciisicha hejji keessa hin jirre ciisicha Waaqayyoo itti gammadudha. Namoonni baay'een gaa'ela keessatti shamarran baay'een obboloonni baay'eenis kana akka qaanitti waan ilaalaniif gaa'elli isaanii dhaabbatee kan hin hafne baay'eedha. Jireenya keessa qaaniin, jireenya keessa taphni, jireenya keessa kolfi hin jiru. Kun dhimma jireenyaati. Addunyaa kanarratti wanti Waaqayyo dhala namaaf kenne gammachuu guddaaf kenne gaa'ela gaa'ela keessa immoo ciisichi gaa'elaa Maaddii qulqullaa Waaqayyo nama lama duwwaadhaaf walii wajjin kennedha. Of eeggannoo wayita walquunnamtii saalaa yookaan immoo ciisicha gaa'elaa yeroo ilaalu, walquunnamtii saalaa yeroo karaa tooraan namaaf kenname raawwatamu gaarii fi eebbifamaadha Waaqayyo durattis. Garuu walquunnamtii saalaa gaa'elaa alatti yeroo raawwatamu cubbuudha. Kanaafuu walquunnamtii saalaa gaa'elaaf gaa'ela qofa keessatti raawwatamuu qaba. Kuni of eeggannoodhaan hin raawwatamu yoo ta'e gaa'ela irratti dhiibbaa geessisuu danda'a. Kanaaf yeroo walquunnamtii saalaa raawwatan fedhiin lamaan isaanii wal madaaluu qaba. Yoo kan lamaan isaanii wal madaaluu yoo baate isa tokkoof mata dhukkubbii ta'a. Kun immoo gammachuu gaa'elaa hir'isuu danda'a. Nama wayiitu yeroo tokko gaa'ela nu barsiisuudhaaf waldaa amantoota irratti dhufe. Anillee karaa fuula miidiyaan fuula keessan dura jira. Utuu teessanii dhaggeeffattanii akka kanatti nan dubbadhaaf hin dubbadhuu koo waaqa beeka. So maal jedhaa? Egaa dhimma jireenyaa waan ta'eef siree siliitti yaadamuudhaa fi dubbatamuu qaba waan ta'eef qaanii hin qabu. Dhiironni tokko tokko jedha beektaa gaafa dubbatu dhiironni tokko tokko haadha manoota isaanii akka kormaan daaqqoo xaree jedhanii bu'aniitu gaa'ela isaanii geggeeffachuu hin danda'ani. Tooraa fi sirna mataa isaa danda'e qaba ciisichi gaa'elaa jedheetu bal'isee dubbateetu galeenni waggaa 2 waggaa 3 tajaajilaa sana maal jedheet akkas jedhe afaan itti wangeela lallabuun kana maal inni akka kormaan daaqqoo xareef jedheen jedhanii haasa'u. Namoonni baay'een garuu gola isaanii keessaa rakkinni kun akka dhukkuba kaanserii gaa'ela isaanii nyaatee kan fixedha. Qooda barsiisichatti fayyadamuutiti qaanii namichatti deebisan. Namicha jechuu koof dhiifama nama guddaadha. Wangeelawiidha maqaa isaa dha'uu yoon baadheyyuu. Gaaf tokko Waaqayyo ishee eebbisu faanuun namicha nama guddaadha namicha hin jedhin naan jette. Thank you ishee baay'ee nama guddaadha yaadi kee. Kanaaf baay'ee of eeggannoon baay'ee barbaachisaadha qixa kanarratti. Gaa'ela miti gaa'ela amma ta'etti sirna toora gaa'elummaa isaa eeguun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee of eeggannoon barbaachisaadha. Qaanis miti toora isaatiin hin raawwatu moo ta'e gaa'ela jedhamuun isaa sirrii miti jechuudha. Ciisichi gaa'elaa haa qulqulleeffamuun inni caaffanne jedhu isa kanadha. Qulqullaa'aa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Qulqullaa'aa jechuun yaada qulqullaa'aa gammachuu qulqullaan kan keessatti geggeeffamu jechuudha. Kanaaf kan lamaan isaanii akka wal madaaluuf toorri fedhii kakaasu raawwatamuu qabaa jedhu kitaaba barreessitoonnii fi barsiisonni gaa'elaa tokko tokko. Fedhiin dhiiraa kan dubartootaa caalaa dafee akka dhufu. Kanaaf qaamni miiraa dafee waan ka'uuf kan dubartootaa immoo suuta jedhee ka'a. Kanaaf akka wal madaaluuf warri dhiirotaa fedhii isaanii to'achuu danda'utu irra jiraa jedhanii barsiisu. Kana qofa osoo hin ta'in kan dubartootaa akka ka'uu fi qaqqabannaa fi dhungannaa fi rigannaan jiraachuu qaba jedhaniitu barsiisu. Kanarraan kanaaf wantooti godhamuu qaban aakshinoonni garaagaraa godhamuu qaban baay'een isaanii jiru. Isa immoo amma hin dubbadhu. Amma hin dubbadhe iyyuu gahaa waan ta'eef. Kun hundumtuu eeggannaan ta'uu qaba. Wayita walquunnamtii saalaa sammuun isaanii akka bilisa ta'uuf dura balbala cufuu fi naannoorraa waan jeeqamu qe'aala dudubbannaa saayilentilii iddoo ta'etti ta'uu qabaa jechuudha. Namoonni gurguddaan baadiyyaadha. Habboonni baadiyyaadha. Mana namaa mana namoota gurguddaa yoo dhaqxan qotee bulaan baadiyyaadha. Asiin gara gartuun ta'a. Intala asiin gara gartuu jedhaan itti yeedha jechuudha. Hin beekan waan ta'eef. Humna fedhii walii eeguu wanti jedhamu hin jiru. Nama ta'etu kun biyyuma keenyatti ta'e nama ta'etu mana namaa bule. Mana namaa bulee toora ciisicha gaa'elaa raawwataniitu natti fakkaata. Abbaa manaa fi haati manaa ijoollee qabdi isheen immoo. Innaa erga raawwatanii booddee fedhiin isaanii haal tokko walqixa waan hin ba'iniif haati manaa mucaa isaanii caaltuudha. Toormalee fi eeggannaadhaan waan hin raawwataniif yaadatti garaa wal hanqataniitu fakkaata. Ishiin akka kana jette, abbaa caaltuu mucaatti micaa'ootti garagalu moo in dabalatta jetteen halkanidha kun. Inni keessumaa mana isaanii bulee kana dhaga'ee ba'ee jalaa hime, abbaa caaltuu in dabalattu moo mucaatti garagaluun mammaaksa biyya keenyaa ta'e hafe. Akkan kofallee maqaa kooti isin abboomeera. Kanaaf kuni raawwatamuu qaba. Sababni isaa yeroo balballi seeraan cufamuu baate wanti tokko dhufee yoo balbala sana bane qaanii fi rifaatuun mudachuu danda'a. Kun immoo utuu fedhiin yookiin miirri isaanii hin bahin yoo ta'e mata dhukkubbii hanga torbee tokko akka fidu qorattoonni waa'ee kanaa lafa kaa'anii jiru jechuudha. Kana qofa utuu hin taane qulqullina naannoo ciisicha gaa'elaa irratti sirriitti eeggannoon kan godhamuu qabu baay'ee barbaachisummaa guddaa kan qabudha. Fakkeenyaaf yoo fooliin namatti hin tolle jiraate naannoo siree naannoo ciisichaa sanatti kan dhaga'amu fedhii wal quunnamtii saalaa raawwachuuf qaban irrachuu danda'a. Kanaaf qulqullina isaa sirriitti ilaalamuu kan qabudha. Qulqullina naannoo qaama saalaas sirriitti eegamuu kan qabudha. Kun immoo rifeensa naannoo qaama saalaa jiruu fi yeroo yerootti qulqulleessuun hanga dhiqatanii qulqulleessutti ga'uun baay'ee barbaachisaadha. Kana yoo ta'uu baate fedhiin quunnamtii saalaaf irrata qulqullinni qulqulleeffamuu qabu irratee naan fedhiinis kanuma duukaa irrata jechuudha. Namoonni tokko tokko bobaa isaanii namoonni hin dhiqanne, qaama isaanii namoonni hin dhiqanne, afaan isaanii namoonni sabokeeshiniin afaan isaanii keessa jiru kan ciisicha miti wajjin taa'uun kan si jibbisisu namoonni baay'een jiru. Kana keessatti abbaan manaa tokko yookaan haati manaa tokko qulqullina naannoo ciisicha gaa'ela isaanii baay'ee eeguun baay'ee barbaachisaadha. Kuni ijoo ciisicha gaa'elaati. Eeggannaa keessaa kuni isa lammaffaadha. Baay'ee irratti xiyyeeffatamuu qaba. Dhiirri tokko qulqullina isaa eeguutu irra jira. Dhiqachuutu irra jira. Eessaa jalqabee? Guutummaa dhagna isaatirraa jalqabee, afaan isaarraa jalqabee, naannoo qaama isaatti qulqullina jiru hunduma isaa eeguudhaan dhiyaachuun ciisicha gaa'elaa isaaf of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma obboleettonni qulqullinni jiraachuun baay'ee murteessaadha naannoo kanatti. Qulqullinni hin jiru yoo ta'e akka nama mana fincaanii seenee nyaata namaa dhiyeesseeti. Appitaayitiin keessan sin cufamaa. Yoo xannumatu na dha'a nan kufa nan du'a jettanii nyaattan malee mana fincaanii keessatti nyaata akkamii yoo isinii dhiyaate lukkuu qalanii yoo isinii dhiyeessan nyaattan. Kanaaf iddoon naannoon wanti toorri sun itti raawwatamu qulqullinaan kan eegame baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf mana yoon dubbadhe hin ga'a. Kanaaf fooliin hin taane yeroo quunnamtii saalaa akka hin dhaga'amne qulqulleeffamuu jajjabeessuun baay'ee barbaachisaadha. Barsiisa waa'ee gaalaa nu barsiisu tokko akkana jedheetu nu barsiisaa ture. Yoo xiqqaate wayitii yookaan yeroo wal quunnamtii saalaa raawwatamuuf qophaa'amutti naannoo qaama saalaa fi naannoo bobaa ofii dhiqachuun murteessaadha jedheetu dubbata. Dibannaa fedhii namaa kakaasu dibachuun murteessaa akka ta'es akka kanatti hin barsiifama. Kanaaf wayitii wal quunnamtii saalaa qulqullinni guutummaan jiraachuu qaba. Yeroo sanaaf yaada qabaatan, uffannaan illee murteessan akka ta'e nutti hima. Walumaa galatti yeroo quunnamtii saalaa of eeggannaan jiraachuu qaba. Duwwaa jiraachuu qaba duwwaa otoo hin taane jiraachuunsaa dirqamaa jechuudha. Egaa yeroo wal quunnamtii saalaa kana amalli dhiiraa jira, amalli dubartootaa jira. Dhiironni yeroo hundumaa faallaa dubartootaati kanarratti. Tokko ijaan qullaa dubartootaa ilaaluu barbaada dhiirri. Lammaffaa ifa keessatti barbaada dhiirri. Sadaffaa uffata ofirraa fuudhee geggeessuu barbaada dhiirri tokko tokko. Amala namoota hundaas ta'uu dhiisuu danda'a. Namoonni yeroo ibsan dukkana Afrikaa keessaa sadii jedhaniitu barreessu barreessitoonni. Dukkana biyya kanaa keessaa yookaan dukkana biyya lafaa kanarraa sadii yeroo hundumaa dukkana ta'ee kan jiraatu yeroo hundumaa ifa kan hin qabne jedhanii kan isaan ka'an addunyaa gaa'elaa keessatti amala dubartoonni qaban sadii kutaa dukkanaa'aa jedhaniitu lafa kaa'u. Kutaa dukkanaa'aan kun tokko dubartoota yeroo wal quunnamtii saalaa ija dunuunfachuu jaalatan kun kutaa dukkanaa'aa tokko. Yeroo wal quunnamtii saalaa ija dunuunfachuu namoota jaalatan 95 akka kana jedhaniitu lafa kaa'u paarsantaayiliidha. Parsantii 95 ija dunuunfatu jedhu. Ija dunuunfatu parsantii 95 ija dunuunfatu. Ija banachuu hin jaallatan. Ijaan ilaaluu hin jaallatan amma sagantaa sun xumuramutti. Maal inni kadhannaa keessa jiru yoo jettan amaluma isaaniiti. Iji isaanii hin dunuunfatama. Kutaa dukkanaa lammaffaan yeroo wal quunnamtii saalaa ibsaan, maabiraatiin, moobaayiliin kanneen ifa laatan hundinuu dhaamuu qabu. Amala kana jaalatu dubartoonni kanaaf kun kutaa dukkanaa tokkodha jedhanii lafa kaa'u. Sadii yeroo wal quunnamtii saalaa kutaa dukkanaa'aan dubartoonni qaban tokko uffata guutummaatti uffataan ukkaanfamanii uffata ofirra tuulanii malee uffata keessatti malee ifatti ittiin tolu isaanii gammachiisu jedhanii kutaa dukkanaa sadaffaa lafa kaa'u. Kun tarii kan namoota hedduu kan guutummaa namootaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kutaan dukkanaa kun sadan amala dubartoonni yeroo quunnamtii saalaa raawwatan keessa jiranidha. Egaani galgala gaa'elaa mata duree jedhu kanarraa waan baay'ee akkasiin barattan nan abdadha. In barbaachisaa yoo jettan guutummaatti barbaachisaadha. Akkaataan ciisichi gaa'elaa itti raawwatamu qabxiileen gurguddaan baay'een isaanii jiru. Raafilii isaan rukutee bira darbeen raafilii isaa oraaliidhuma isaan tuttuqee bira darbe waan ta'eef isin beektota akkana gaafan jedhu dhaloonni har'aa kun 21 century kun yookaan jarraa 21ffaa kun information generationidha. Generation amma keessa jiru. Odeeffannoo ga'aa karaa miidiyaarraa kallattii garaagaraarraa argatanidha. Kanaaf yeroo kana dubbannaattis qaana'uun waan hin jirree fi akka nama wallaalaa tokkotti namni kanatti yaadni isaa kun dubbii waaqayyoo miti jedhee yaada isaa tarii akka kanatti hubatu jiraachuu hin qabu jedhee tan amanaanii bara information time keessa bara wanti hundumtuu akka ta'uu qabutti ta'u keessa jirra waan ta'eef. Kanaaf qabaan gaa'elaa kana dabalata. Obboleettonni gaa'ela dhaabanii barumsi ga'aan kun isaaniif utuu hin kennamin gaa'elli isaanii diigame nama 4, 5 namoota baay'ee nan beekaani. Ciisichi gaa'elaa isaanii gaafa diigamu cidha gaa'elaa galgalaa jalqabanii namoota gaa'ela jibban nan beekaani. Namoota abbaa manaa isaanii wajjiniin ciisicha gaa'elaa jibban nan beekaani. Teenyee gaafa ilaallu jaarsummaatti ni matan waan akkasii. Miizeetti ni matan waan akkasii. Abbaa manaa jaarsatti ni matan jaarsa biyyaatti ni matan. Maanguddootti ni matan waan akkasii. Kanaafiyyuu dhukkubni kun kiniiniin dhukkuba kanaa barumsa kanaan furamaa jechuudha. Gaa'ela sababii kana diigame. Gaa'ela yeroo dheeraa walii wajjin jiraatanii diigame. Gaa'ela galgala cidha gaa'elaatii jalqabanii jibbite innis jibbee walii wajjiniin jiraachuu afee baay'ee isaanii nan beekaa jechuudhaan. Isa kanaaf barumsi kun murteessaa waan ta'eef toorri ciisicha gaa'elaa toora isaatti eegamuudhaan yoo baate gaa'elli sun gaa'ela jedhamuu hin danda'u. Barumsi kun barbaachisummaa isaa guddaa sababii ta'eefi akka kanatti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Egaan tarii Akka yaada namaatti toora haasaa haasa'amuu hin qabne irra imalee haasa'ee tarii namoonni baay'een natti gufatanii yoo ta'e dhiifama. Waan caafamaa waan ta'eef dhimmi ciisicha gaa'elaa kanaaf bifa kanaan haasa'uu koo tarii namoonni baay'een haaraa isinitti yoo ta'e sooriin isin jechuu barbaada. Kuni waan barbaachisaadha. Mata dureen itti aanu waliikuu waan jedhuun dubbadha. Mata dureen itti aanu waliikuun maal akka ta'e, akkamitti maa inni waliikuun isa jedhu, gosa waliikuu, waliikuun gosa meeqatu jira, bu'aawwan waliikuu, bu'aa qaba waliikuun, waliikuu dhiisuun wantoota jedhaman walii wajjin kan ilaallu ta'a. Ulfaadhaa kabajamaa, guddaan akkasiin jaaladhuuf isin kabaju isin iyyuu beektu. Yaada qabdan karaa keessaa na dubbisuu dandeessu. Dhimma barumsa guyyaa irraa irratti jechuu kooti, qaanii yeelloo tokko malee jechuudha. Gorsi jira, furmaanni mala tokko jira waan ta'eef ulfaadhaa, eebbifamaa, guddaa akkasiin jaaladhu, eebbifama.